الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي الكرام بكجة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin jecha إن شاء الله arraan tana darsii gabaabduu hubachiisa quraana keessatti dhufe keessa darsii gabaabduu daqiiqaa muraasa إن شاء الله wal ilaaluu deemna. Hubachiisa shanaffaati. Hubachiisa yookaanuu تنبيهات الخامس من كتاب القاعدة الذهبية. خامسا تفخم الألف إذا سبقت بحرف مفخم وترقق إذا سبقت بحرف مرقق. طيب، هايا waa'ee tarqiiqaatii fi yookaanuu qubee takka qallisuutii fi qubee takka furdisuu ilaaluu deemna. طيب، الألف alifiin jechuun تفخم الألف alifiin kun alifiin asii argaa jirru kun alifiin kun laala asii argaa jirru kun hundi isaatu تفخم إذا سبقت حرف من حروف التفخيم. Gabaabumatti jechuudha. Gaafa qubeen furdattu isa duraan dhufte, gaafa qubeen furdattu isa duubaan dhufte, isa duraan dhufte, alifiin kun maal ni furdata. Gaafa qubeen qallattu isa duraan dhufte maal ta'a? Ni qallata. Ni qallataa jechuudha. Fakkeenyaaf. طيب، خaan tuni qubee tafkiimaati. Qubee furdattuu qabdu jechuudha. Qubee furdattuu qabdurraa jechuudha. Qubee خص ضغط قض qubeeleen agartee furdattuu qabdu keessaa خaan jechuudha. طيب، gaafa خaa boodaan maali? خaan kun qubee furdattu waan ta'eef alifii kanaa duwwaan dhufe. إذن خaa kana furdisteetuma innillee murtuma خaa kana qabaa jechuudha. Murtii خaan qabu kana qaba. خaan furdaa waan ta'eef innillee isaas furdisuu qabna jechuudha. خا خاطئة خاطئة alifii kana illee furdisuu qabna. خاطئة مطاع، الطاء من حروف التفخيم، إذا مطاع مطاع جن مطاع لا مطاع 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 jennee مطاع. طaan kun qubee furdatu waan ta'eef alifiin kun illeen waliin furdatu qaba jechuudha. Kanaafuu qubeen kun qubee furdatu waan ta'eef murtuma qubee kanaa fudhataniis tafkiima qaba jechuudha. مقاليد، قاف من حروف التفخيم، qaafiin kun qubee gartee furdatu qabdurraa kanaafuu alifiin kun illeen ni furdata jechuudha. مقاليد، له مقاليد السماوات والأرض. الآن قال قال asitti illee قاف harfi tafkiimaati ni furdatte jechuudha. Harfi furdachuu qabdurraa. Haaya. جاعل الملائكة جاعي هيا خص ضغط قض keessa ni jira جيم hin jiru. Kanaafuu maal? جيم harfii qallatu qabdu, harfii qallatu irraa. جاعي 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 kanaafuu alifilleen jiimilleen qallaadha, alifilleen qallaadha jechuudha. جاعل وما وما hin jennu وما وما كانوا وما كانوا وما كانوا حافظ حافظ دافق laal kanneen warra furdaturraayi kanneen warra qallaturraayi jenna duba. Kanaaf إن شاء الله akkas dabaasuu qabna. جاعل الملائكة وما كان وما وما حافظ دافق جاعل خاطئة مطاع نفرد مقاليد قال جاعل وما كانوا حافظ دافق akkanatti addaan baasnee beekuu qabnaa jechuudha. طيب. إن شاء الله arraa ganumaa fudhannu yoo rabbi jee barnoota biraatiin barnoota lafzi jalaalaa itti walitti dishaana arraaf sima xumurra إن شاء الله. Qubeen dasii kana sun fudhanne qubeen agartee furdoo furdifamuu qabdu yoonii fi alif dura dhufte alif isa illee waliin furdatti. Yoonii fi qubeen qallatuu qabdu alif dura dhufte alif isa illee ni qallatti. Fakkeenyaaf خاطئة خaan qubee furdatuu qabdu irraa alif illee qallatuu qaba. جاعل جيم harfii qallatuu qabu irraa alif illee waliin qallatuu qaba. Kana akkasii إن شاء الله addaan baasu qabna. Kana wanni nu baasu maali? Qubeeleen furdatuu qabdu meeqaa beeku takka. Qubeeleen qallatuu qabdu meeqaa kana yoo dabeene sahal laafaadha jechuudha. Kanaafuu gaafa alifii qubeelee furdatuu duubaan dhufte maal goona? Ni furdifna. Gaafa qubeelee qallatuu duubaan dhufte ni qallifna. Gaafa dabeene jechuudha. Kanaafuu harfiin furdatuu qabdu meeqaa alifii gad deebina. Takka tajwiida deebina. Harfiin qal'atuu qabdu meeqa achi gad deebina jechuudha. Kanaaf insha Allah akkana takka hubattanii barbaada. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Fi amaanillah.